Viidiyoo keessan baay'ee imimmaan keessan laalee haasawni keellee haasaa bilchaataa haasoyita bareeda. Kazzaan si postotadhee warningina kenne bittaayii tiktookiin kiyya kuni waan akkaawuntii namaa irratti gadhiifamee viyuu argatee sagalee namaa fa'aa harka baay'ee yeroon gadhiifadhu narratti qaba beektee viyuus akka nama bira hin deemne narra qabe tiktookiin illee kan ijoollee waan ta'eef yeroo baay'ee gadhiifadheen ture. Bakka hedduu tokko namaaf cinqamtaa ka'aati bu'aa turte yeroo tokko namni viidiyoo kee olii gadi deemsaa hin jiru. No, yoo ta'e na waraabamtu sababa inni boo'es immoo sababa mucaa tokko baay'ee tokko jaalladhu baay'ee tokko ishii kabaju waan hin taane irratti godhanii birrii hin taane harkaa fuudhanii akka hin taane ishii godhanii barri malas dhufeeni biyya kana si faana dhufe aeropilaanii keessatti anaafatti wal faana dhufni naan jette ani hin beekuun ishiin na beekti sii galee. Har'a garuu ilmoo sin qabdu maallaqni ishii sin jiru mana si ijaarreen iddoo akka hin taane goonii fi har'a garuu Dubaayii keessatti qaamni ishii illee hin hojjetu dhukkubsattee manatti deebite. Waggaa 13 amma mallas du'uunsaa waggaa ani garuu mucaa waggaa 12 qaba abbaa manaan qaba jireenya mataa koon qaba mucaan sun yookaan ilmoon qabdu yookaan abbaa manaan qabdu yookaan waan itti laffaate sana hin qabdu. እንዴት አያመኝም እኔ እንዴት አያስለቅሰኝም kan ishii ብቻ ammoo miti kan ishii fakkaatan miliyeena jira sigale miti har'a vaayitaaminii liqimsituudha nama gaafatti waan humna shiidhaa godhee shiidhaabu waanuma ittiin dhaabbattu hojjechuu dhiisi baqa tasfaa hojjechuu kutteetti ishiin iyyuu tasfaa heerumuu kutteetti tasfaa da'uu kutteetti waanuma ittiin xinnoo ishii afuurri konatti deebi'ee biyya kootti galu እንዴት ነው የማያሳብደኝ በቃ warri akkasii miliyeena meeqa jira ijoolleen keenya ishiin kaan biyya arabaatti garte barandaa jirti ishiin kaan godaana ishiin kaan immoo buna shaayii nagaddi tidaariiniifis ta'uu fi didi akka hin taane ta'aa jirti inna itu hayyoota gurguddoo qabnuutu ustaazota qabnuutu beektota qabnu maaf ijoollee keenya gadi bahanii hin gorsanii namni namumarraan barumsa fudhata namumarraan namni jabaata mee maqaama isaaniitiin illee lafni kennamee waarratti ijaarradhaa mangistiin jedheeni ijoolleen keenya karaa baay'eedhaan miidhamani karaa baay'eedhaan karaa kanaa sana jechuu bichaa miti haadharraa abbaarraa obboleessarraa obboleettiirraa irsarraa namni isaan mana kireeffatanii keessa galanirraa miidhamaniiru miidhamni kana caale nuuf wanti biraa hin jiru sigale miti har'aan immoo kaleessanis immoo kaleessa waan baay'ee keessan darbee haadha maleen guddadhee waan miiqan ta'ee garuu dubartiitu xinnoo ishii cimtuu waan an ta'eef namnis badana nan nyaatu namnis akka qalliitti natti hin siqu siigalee miti sanaafanii maaliifi waa'een haadhan qabneef barumsa guddaa fudhadheen darbe akka ittiin paaspoortii baafadhe nan beeka waggaa 2 mana namaa tasaqaayyee waan meeqa ta'e keen paaspoortii koo baafadhe hojjedheenis immoo waan baay'ee jira waan ati naasofnis waan gin sana keessa darbee har'a immoo iddoo kana gaheera sanaafuu ijoollee keenyaaf iyyuu qabna ijoollee keenyaaf birmachuu qabna galee miti namoonni baay'een dallaalonni baay'een ijoollee keenya akka hin taane godhu fidaniifa hojiin taane gashuu hojiin ta'uu fi deebisanii biyyatti gashuu tasfaa kutuudhaan waan hin taane keessa galti innaa ulamoota qabna gadi bahaa nu gorsaa gadi bahaa ijoollee keenyatti tasfaa godhaa barumsa kennaa fi inni darbeera isa kanaa booda immoo akka isaan waa godhatan akkamittiin waa dhaabbatu akkamittiin waa godhatu lafan bitu lafni irraa fudhatama higgaawii miti mana inni ijaarratu jaraa diigama hin heerumu hin xallagamu hin da'u hin guddifatan digalee miti akka ta'an dhabne malee akka ta'an dhabaniitu malee ijoolleen biyya arabaa dadhabbina qabaannee yookaan immoo maxfoo yookaan iddoon taane dhaabbannee miti nama amanne namaaf taane ofiif hin taane kanaafidha xiqqoo ishii nutti natti dhaga'ame miidiyaa irratti bahe inshallah du'aa nu godha rabbi ijoollee biyya arabaa akka nu milkeesse taarikiin keenya qayyaramuu qaba taarikiin keenya yemadaam qimamiirraa madaamii mataa keenya taane jireenya mataa keenya jiraachaa dahaa heerumsiifachaa fuusifachaa nuufillee yoo ta'uu baate warra nu duuba dhufaniif balaan kun akka irra hin qaqqabne